Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun suuratu Saad je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 88. Lakkoofsi isi'ii 38. Isiin eega suuratul Qamar buutee buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Sood. Qubee yookaa harfii tana Rabbiin waan itti fedhe isumaatu beeka. Wal Qur'aan, Qur'aana dhikr dubbii ibsu kan kabajaa qabuun kakadhee dubbiin akka kuffaarri Rabbiin hedduu je'uu miti. Qur'aanni haqa Nabi Muhammad dhugaa dubbata. Rabbiin tokkicha. Balilladhiina kafaruu warri Rabbitti kafare fi cizza haqarraa if guddisuu keessa jiran qeebaluu didanii washiqooq waan Nabi Muhammad je'u diduu keessa jiran. Rabbii fi Nabi xilaatummaaf qabatan. Isaan haalli isaanii akkanaa dur warra Makkaatii amma immoo namuma haala isaanii qabu hunda duuba yoo haala badaa kana dhiisuu didan lafarraa isaan fin'aa haa beekatanii. Kam ahlaknaa min qablihim min qarn ummata isaan dura dabre kan ambiyoota kijibsiise meeqaatam lafarraa fin'e meeqaatam lafarraa fin'e. Fanaadaw jarri sun hoggaa balaan isaanitti buutu towbannee jallinarraa deebinee nagaya nu baase je'aniiti Rabbitti wawwaatan itti iyyatan. Walaa taxiina manaas haa tayuu waytiin waytii towban namarraa qeebalamtuu miti, waytii towban nama baaftuu miti yookaa dheefni nama baasuu miti. Akkasitti dhumanii dabran. Warri Makkaa jara akkas ta'e hedduu araddaa isaanii arganii haa tayuu waan argansaniin hin gorfaman. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم إنما إسان إرجمان توكو قسم إسان الرا إسانت إرجمون waan ayliihin seenne godhanii akkamitti namni nurraa ta'e nutti ergama je'anii ajaa'iba godhan. Akkamitti Muhammad nutti ergama je'anii. Waqaala alkaafiruun ammas ormi kuffaaraa akki je'e haadhaa saaxirun inni kun Nabi Muhammad baananii falfalaa. Wanni inni nu garsiisu mucjizaan inni dhufeen falfala kadhaab ni kijiba Rabbiitu na ergeen inni je'u kijiba je'an. Ammas akki je'an aja'ala al-aalihata ilaahan waaxida si Muhammad Rabbii hedduu gosti adda addaan qabdu. Rabbii tokko qofa godhaa, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru je'ee, laa ilaaha illa Allah je'ee, akkamitti Rabbiin tokkichi waa hunda oofuu dandaya? Akkamitti khalqii hundaaf Rabbiin tokkichi gaya? Inna haadhaa la shay'un cujaab. Rabbii hedduu Rabbii tokko godhuun waan ajaa'ibaati je'an. Wanni odeeffame, kuffaarri Makkaa gurguddaan walgayeeti adeera yookaa abbeeraa Nabii Abu Xaalibitti dhufanii takkaa dhaqanii, ilma obboleessa keetii Muhammad nurraa dhoowwi, isin aylii hin qabdan, tanaaf muka yookaa dhagaa ibaaddan je'eeti, aylii teenya tuqaa, dhagaan isin ibaaddan, mukni isin gabbartan waa takka isin hin fayyadu, duuda'aa, hin arguu, hin dhagayuu, isintu irra caala je'eeti, Rabbii keenya tuqaa, mee nu jiddu'utti laalii akka nuu fi aylii teenya fi Rabbii keenya fi karaa abbootii keenyaa hin tuyne godhi, ati guddaa keenya sii jenneeti Muhammad akka feenetti miidhuu dhabnee je'aniin. Jennaan Abaa Xaalib ilma obboleessa isaa kan akka biratti jaalatu, kan harka isarratti guddate, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nageenya isarratti haa jiraatu, yaamee, yaa ilma obboleessa kiyyaa, ummanni kee waan itti jirtu kana nurraa laaffisi je'eeti si kadhataa, waan isaan je'an dhagayi je'een. Jennaanin Nabiin jara kuffaaratiin akki je'e, mee maal na kadhattan je'een. Jennaan wanni je'aniin, wanni sirraa barbaannu nuu fi Rabbii hedduu nuti tolfannee qabnu arrabsuu dhiisu, nutis sii fi Rabbii keeti dhiifnaa je'aniin. Jennaan Nabiin akki je'een, yoo an waan isin jettan isinii kenne, isinii eehame, isinis jecha tokkicha qofa naa kennituu naa eehamtuu, jecha tokkicha saniin Araba hunda qabattanii wanni ajam ta'e hundi isin jala deemaa je'een. Jennaan matootin kuffaara Makkaa akki Nabiin jette, jechi tokkichi takkaa jecha tokkicha ati jettu sii eehamneeti, hurnan akkasii itti idaanee sii eehamna je'aniin. Jennaanin, laa ilaaha illa Allah, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru je'aa je'een, jechi tokkichi an isinirraa barbaadu kana. Jennaanin aaranii, Rabbii hedduu tokko godhaa je'anii, وانطلق الملأ منهم, bakka itti wal gayan sanii ka'an, أن امشوا isaanii nu yaasaa waliin jedhu, واصبروا على آلهتكم, isaanii waan Muhammad jedhu hin dhagayina'aa, sanama yookaa taabota keessan ibaadu irratti obsaa, hin dhiisinaa. إن هذا, Rabbiin heddu'uu mitii tokko jechuun kun, لشيء يراد, waan sababaa isaatiin. Diin keenyarraa nu deebisuun itti fedhame. Muhammad tawhiidatti nu yaamun waan inni yaada ifiitin guuttatuu fedhu akka mataa isinii tayee isin maayyii taataniif jecha dubbii isaa hin dhagayinaa. Rabbiin tokkoo hin yaadinaa. Maa samicnaa bihaadhaa fil millati alaakhira, nuti Rabbiin tokkoo kana diin irraa boodaa diin kiristaanaa keessatti hin dhageenye. Wanni isaan je'an Rabbiin sadii jechu'u. In haadhaa, Rabbiin yookaa Waaqni tokkoo Muhammad je'u, illa ikhtilaaq, waan biraatii miti, kijiba calla'a. أأنزل عليه الذكر من بيننا، si nu keessaa qur'aanni isarratti buufamaa odoo nu keessa namni isarra horii qabu kan isarra matummaa qabu jiruu qur'aanni isarratti hin buune jechu. بل هم في شك من ذكري، Rabbiin akki je'e, jarri sun qur'aana diduun beekomsarraayii miti, shakki irraayi. Waan ragaa qur'aanni haqaa isaanii himu isaanii addeeysu laaluu dhiisaniif. بل لما يذوقوا عذاب، inumaa wanni qur'aana didaniif diddaa isaanii kanarratti qixaaxa keenya hin dhandhamne. Silaa odoo dhandhamanii waan Nabi Muhammad dhufeen hunda ni dhugoomsanii. Haa tayuu hoggaa balaan itti buute dhugoomsun isaan hin fayyaddu. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز، si bakkeen rahmanni Rabbii keetii Rabbii waa hunda injifatu kaayamu الوهاب, rahmanni Rabbii waan fedhe nama fedhe irraa kennuu harka isaaniti jira kan nama fedhanii kennan. Ma'naan kana rahmanni Rabbii harka isaanii hin jiru, harka Rabbiiti jira. Nabiyyummaa fi waan birallee abbaa fedheefi kennaa. Maaliif Rabbiin Muhammad ergamaa isaa godhuu qeebaluu didanii dura dhaabbatan? أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما، si mootummaan sami'ii fi dachi'ii tan waan dachi'ii fi samii jidduu jiruu tan isaanitii yoo keenya je'an, فليرتقوا في الأسباب, waan sami'ittiin gayan koranii qur'aana fidanii abbaa fedhanii haa kennanii. Duuba eessaa waan san himatuu dandayan takkaa dalaguu dandayan? جند ما هنالك, kuffaarri si dura dhaabbatu waan hin jirre, nama xiqqa. مهزوم, warra mooyamu'uu taa'u. من الأحزاب, warra akka warra ambiyoota si dura dabree dura dhaabbateeti. Jarri sunuu mooyameeti badee, warri si dura dhaabbates akkasii. Hin yaaddawin, itti dhiisi. كذبت قبلهم قوم نوح, kuffaara zamana keetii dura ummanni Nuuh ergamoota keenya kijibsiisanii jiran. وعاد وفرعون, ummanni Aad je'amuu fi ummanni Fir'aunatis. ذو الأوتاد, Fir'auna kan shikhaala afur kan itti nama hidhee dhifu. Shikhaala harka lamaanii fi miila lamaan itti hidhee addaan nama harkisu qabu. Ambiyaa kijibsiisee jira. Wathamuudu, ummanni Samuud je'amus, wa qawmu Luux, ummanni Luuxis, wa ashaabul ayka, warri daggalaatis, isaan ummata Shucaybiti. Ulaa'ika al-ahzaab, jarri sun. In kullun illaa kadhaba ar-rusul, hundi isaanii warra ergamoota Rabbii kijibsiise malee warra biraatii miti. Fahaqqa iqaab, duuba saniif jecha qixaaxa keenya haqa godhatanii badii itti murree dhuman. Wamaa yanzuru haa'ulaa, warri si kijibsiise kun waan biraa hin eegan, illaa sayhatan waaxida, yoo garriin afuuffaa qiyaama'aa takkittii afuufamuu taate malee, kan qiyaaman dhaabbatu'uun azaabni isaanitti bu'u. Maa lahaa min fawaaq, afuuffan sun deebii hin qabdu, takkittuma afuufamtii hin deddeebitu, duran buutu, waa xiqqollee boodan aantu. Kun ma'naa fawaaq jechuuti. Waqaaluu, ormi kuffaaraa qishna'aaf jecha akki je'e: guyyaa qiyaama'aa ni kaafamtanii ni qixaaxamtan Rabbiin jennaan, rabbanaa cajjil lanaa qixxanaa, yaa Rabbii keenya, kitaaba dalagaa teenyaa qooda keenya nuu jarjarsii nuu kenni addunyaa irratti, qabla yawmi alxisaab, odoo guyyaan qiyaama'aa hin geenye dura dabarsii waan gaafattu nu gaafadhu je'an qishna'aaf jecha. Duuba Rabbiin nabiin akki je'e: isbir calaa maa yaquuluun, waan kuffaarri siin je'urratti obsi, Rabbiin si gargaaree isaanirra si aansu'uu taa'a. Wadhkur cabdanaa Daawud, ergamaa keenya gabricha keenya Daawud dubbadhu, dhal aydi, kan humna ibaada'aa jabduu qabu. Inni guyyaa tokko soomaneeti guyyaa tokko furuu ture. Kun sabrii jabduu barbaada. Halkanis cinaa tokko rafeeti harka sadiirraa harka tokko dhaabbatee ammas harka jaharraa harka tokko rafa. Innahu awwaab, Daawud gara jaalala Rabbii waan Rabbiin jibburraa gara waan Rabbiin jaalatuu deebi'uu heddommeeysuu ture. Innaa sakharna aljibaala ma'ahu, nuti gaarotii ajajnee jirra Daawudin wajji, takkaa Daawudif laaffifnee jirra, yusabbixna bilcashiyyi wal-ishraaq, akka galgalaa fi ganama isaa wajji tasbiiha gootu jalaa qabdee. Waxxayra, ammallee waan bararaa hunda isaaf laaffifnee jirra, maxshuuratan, tan isarratti walitti qabamtee tasbiiha wajji gootu. Kullun lahu awwaab, hundi isaanii gara ibaadaa Rabbiiti deebi'an dubbii Daawud dhagayanii. Washadadnaa mulkahu, mootummaa Daawud jabeessinee jirra, tiisite'ee fi ashkaraan namni bakka inni taa'u halkanuma hunda eegu 30,000 ni gaya. Wa'aataynaahu alxikma, Daawuudif nabiyyummaa fi waa hunda keessatti haqa arguu kenninee jirra. Wa fasla alkhixaab. Ammallee dubbii ibsuu firdii yookaa murtii haqaa isaa kenninee jirra. Namni dura dursoo dubbii adda baasu'uu jecha ammaa ba'du je'e nabi Daawudi. Wahal ataaka naba'ul khasm, yaa ergamaa kiyya Muhammad, oduun baalagaaraa lamaanii jara lamaan wal khasasee si geessee sii dhuftee, isaan jara lama kan nabi Daawud irratti wal himatee qissaa isaanii dubbadhu. Idh tasawwaru al-mihraab, gaafa isaan nabi Daawuditti mana gubba'aan seenan, ashkarri hulaa masjidaatin seenuu dhoowwinaan, waan guyyaa inni masjida yookaa khalawaa seenu kan guyyaa san nam tokko ittin seenne ta'eef jecha. Idh dakhaluu calaa Daawuuda, gaafa manduubbee masjidaatin itti seenanii, fafazica minhum, duuba nabi Daawud na ajjeesu'uuf karaa malee guyyaa firdi'ii hin ta'in natti seenanii seeyee rifate. Qaaluu laa takhaf, hoggaasan hin rifatin je'aniin, nuti si ajjeesu'uu hin deemnu, khasmaani, nuti jara lama kan wal didee, bagaa ba'dunaa calaa ba'd, kan gariin keenya garii keenya miidhe, faxkum baynanaa bilhaqq, haqaan nu jiddu'utti laalii muri, walaa tushxix, haqarraa hin fagaatinii, wahdinaa ilaa sawaa'i siraax, karaa diriiraa nu qajeelchi je'aniin. Jennaanin himadhaa je'een. Duuba tokko dubbatee akki je'e: inna haadhaa akhi, inni kun obboleessa kiyya kan diina'aati, lahu 99 na'ja, hoolaa dhalaa 99 qaba, waliya na'jatun waaxida, an ammoo takkitti in qabaa, faqaala akfilniihaa, duuba sanumaa wajji hoolittii tee tanarraa naa bu'i naan je'e, wacazzanii fi lkhixaab, moromaa keessatti na injifatee, mee nu jiddu'utti laali je'een. Qaala, jennaan nabi Daawud akki je'e: laqad zalamak, namni kun dhugumaan sitti roorrise, bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi, hoolittii tee hoolota isatti ida'atu'uuf naarraa bu'i je'ee si kadhatu'uun. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض، irra hedduun nama waa walitti ida'atuu gariin isaanii garii godda'a ni miidha. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، warra dhuga'aan amanee waan gaarii dalage malee. وقليل ما هم، warri akkas dalagu nama xiqqaadha. Rabbiin akki je'e: وظن داود، Daawud wanni beeke waan malaayikan dalayderraa, أنما فتناه, waan argame kanaan akka isa mokkorre, guyyaa firdii aadaa hin godhatin karaa biraatin itti seenanii rifachiisanii, rifannaan na ajjeesanii see dhawee ifirraa dhoowwuu yaade. Duuba na ajjeesanii seyuun nabiyyiidharraa diliidhatti lakkaawamtii. Wanni Rabbiin jara san itti ergee dilii akkas sey'uu keessa buuseef Nabi Daawudiitu Rabbiin akki je'e: Yaa Rabbi, yeroon takka halkanii guyya'arraa ta anaa fi namni kiyya keessatti sin ibaanne wahi jirtii je'ee if jajnaan Rabbiin jibbee akki je'een sun sababa'an an isin qunnamsiise fi odo'on an isin qunnamsiisuu baadhe akkas hin taatanii duuba sii fi lubbuu teetan walitti dhiisaa guyyuma tokko akka waan dilii tayerraa if eeydun laala je'een. Jennaan yaa Rabbi, guyyaa san naa himi akkan if eegu duuba guyyaa akkanaati je'ee himeef. Nabi Daawud guyyaa san masjida seeneti tiisitee isaatin nam tokkolleen nattin seenin je'ee zikrii isatti seene. Duuba Rabbiin baalagaaraa itti ergee na ajjeesanii see dhayee ifirraa deebisuu yaade. Ammas himannaan odoo shaahida fidi hin je'iniin si miidhe je'ee firdii godhe. Waan dubbiin adii taateef kun odoo nama ambiyaa hin tayin biratti dilii tayullee baatee ambiyaa biratti diliidha. Tanaaf Nabi Daawud akka Rabbiin waan inni nuti waytii hunda si ibaanna je'ee if dhaadeef isa mokkore beekee fastaghfara rabbahu araarama Rabbii isarra barbaadee wa kharra raaki'aa sujuudaf bu'ee wa anaab gara Rabbii isaa deebi'ee itti wawwaate. Rabbiin akki je'e faghafarnaa lahu dhaalik duuba waan isarraa argame san dhiifama isaaf goone. Wa inna lahu cindanaa lazulfaa ammas Nabi Daawud waan gaarii hedduu addunyaa keessatti nu biraa qaba waan isa guddisu kan nutti isa dhiyeessu. Zulfaa jechuun dhiyo'oo. Wa husna ma'aab ammas aakhiraatti bakka gaarii itti deebi'u nu biraa qaba sun jannataa fi waan isa keessatti argatanii. Yaa Daawudu innaa jacalnaaka khaliifatan fil ard. Wanni Daawud hin jenne yaa Daawud dachi irratti khaliifaa si goone akka nurraa bakka dhaabbattee dalagaa namaa ooftuu jecha fahkum bayna annaasi bilhaq haqaan nama jiddu'utti dubbii laalii muri walaa tattabici alhawaa jaalala nafseedhaa jala hin deemin fayudillaka an sabiilillaah jaalala lubbu'uu jala deemun karaa Rabbirraa si maysaa ragaa tokkummaa Rabbii argu irraa si dhoowwaa. Inna alladhiina yadilluuna an sabiilillaah warri karaa Rabbirraa maqu kan iimaana didan kan haqa didan lahum cadaabun shadiid cazaaba jaba'aatu isaanif jira bimaa nasuu yawma alxisaab waan isaan guyyaa qiyaama'aa dhugoomsuu dhiisaniif. Silaa odoo guyyaan qiyaama'aa sun ni dhufaa hubatanii amananiiti. Azaaba jalaa bayanii. Rabbiin akki je'e: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. Nuti samiidha fi dachii ammallee waan isaan lamaan jidduu jiru taphaaf hin uumne, hikma'aaf uumne malee. Dhaalika waan dubbanne hikmaa malee uumnee yaadun dhannu alladhiina kafaruu, seeyinsa warra Rabbi moromuuti. Isaantu Rabbiin ma'naa malee waan uume ja'a, akka malee waan uume ja'a. Fawaylun lilladhiina kafaruu minan naar, laga ibiddaatu warra Rabbitti kafareef jira. Rabbiin waan uume hikma'aaf uume. Nama addunyaa irratti tole aakhiraatti dalagaa isaa laalee jannata inni haqa godhatu seensisee, nama addunyaa irratti bade aakhiraatti azaaba seensisu'uuf. Am naj'alu alladhiina aamanuu wa 'amilu s-saalihaat, si warra amanee waan gaarii dalagu, kal mufsidiina fil ard, akka warra kafaree dachii balleesseti takkaa balleessuti goona? Hin goonu, wal hin qixxeessinu. Nama waan gaarii dalage galata isaa kennuu, nama waan hamtuu dalage yakka itti murree qixaaxuu hin oollu. Duuba nama waan gaarii dalage kan galata waan sanii odoon argatin du'eetu jira. Ammas nama waan hamtuu dalage kan odoo hin yakkamin takka qixaaxamin du'eetu jira. Duuba ayliin jarri lamaan haa wal qixxaatuu jetti. Tanaaf jecha Rabbiin bakka jarri lamaan itti adda bayu godhe. Tanaaf Rabbiin akki je'e: am naj'alu almuttaqiina kalfujjaar, si nama Rabbii isa uume sodaatu fi kan Rabbitti kafare akka tokko goonaa, wal qixxeessinaa? Wal hin qixxeessinu. Guyyaan namuu isa keessa azaaba waan addunyaa irratti dalagee argatee hama'aa fi gaarin adda fooyamu dhufuun oolu jechu. Sun guyyaa qiyaama'aati. Wanni aayanni dabarte tun buuteef kuffaara Makkaatu orma mu'minaatiin, nuti aakhiraatti waan isin argattan arganna je'e. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee, nuutu waa hunda uume, nama nutti amanee fi nama nutti kafare wal hin qixxeessinu je'e. Kitaabun anzalnaahu ilayk, Qur'aanni kun kitaaba nuti sirratti buufne, mubaarakun, kan barakaa diini fi duniyaa qabu, liyaddabbaruu aayaatihi, akka aayata isaa qaqqabanii laalanii ma'naa isaa baraniif, waliyatadhakkara, ammallee akka Qur'aana kanaan gorfamaniif, ulul albaab, warri aylii fayyaa qabdu qabu. Namni Qur'aana qara'u wal daddabra. Gariin harfii eeggateetuma kan ma'naa hin beeyne qara, gariin ma'naa beeketuma tajwiidan qara'a, gariin harfii eeggateeti ma'naa beekee akka waan Rabbiin wajji haasa'utti qara'a. Itti dalagu'uu wajji qur'aana qara'uun dhuga'aa itti dalagu'u. Wawahabnaa lidaawuuda Suleymaan, Daawuudif ilma isaa Suleymaan kenninee jirra, akka mootummaa fi nabiyyummaa keessatti isa dhaaluf ilmaan isaa kan biraa keessaa. Nicma alcabdu Suleymaan, waa gabricha Rabbii gaari'ii. Innahu awwaab, inni nama hoggaa hunda gara Rabbii deebi'u tawba'aa fi zikri'iin. إذ عرض عليه بالعشي، gaafa asrii yookaa zuhurii irra fidamte tooyatu'uuf. Assaafinaat, faradoon kumni meeqaatam kan miila sadii irratti dhaabbattee kan afreeysa'aa kottee lafaan tuyxee dhaabbattu. Aljiyaad, tan akkaan ceetu, faradoo yoo dhaabbatte ziq jettee dhaabbattu, tan yoo ceete hunda dabartu, kan lolaaf qophaayee tooyatu'uu jecha fidaa je'eenii zuhuri irraa bakka inni taa'ee daaw'aturra dabruu jalqabdee heddommina keessa odoo isiin dabartee hin dhumin, oduma inni daaw'atuu aduun seente. Kan wirdiin silaa godhu yookaa salaanni asri'ii faradoon lolaa qalbii fuutee duraa dabarte. Hoggaasan aaree, faqoola akki je'e: "Innii ahbabtu hubba alkhayr." An faradoo lolaa laaluu qalbiin na jaalatteetan, an dhikri Rabbii, salaata asri'ii takkaa wirdii zikri'ii irraanfadhee faradoo jala qalbiin na kuttee, hattaa tawaarat bilhijaab, hanga aduun seentee salaanni takkaa zikriin isa dabartetti. Duuba Nabi Suleymaan wanni je'e: "Rudduuhaa calayya," faradoosan as deebisaa, zikrii Rabbii kiyyarraa na daydee jirtii, an waan zikrii Rabbii na dhoowwu hin fedhuu jennaanin itti as deebisanii. Faxafiqa mashaa, hoggaa deebisan habale'een cir'utti seene. Bisuuqi, miila farado'ooti fi wal a'naaq, morma isi'ii irraa hare yookaa cire, Rabbii isaa jaalachiisuu jecha. Akka je'anitti faradoon sun 30,000 ni geessi. Ammas akka je'anitti isii abba'arraa dhaale yookaa ni booji'e yookaa baharii baateef, isii goflaa qabdu yookaa kooluu qabdu. Duuba hoggaa Nabi Suleymaan faradoo san fixu, qalbii isaa ta isi'ii jettee zikrii Rabbii dagatte rifachiisu'uu jecha, Rabbiin dalagaa isaa irraa qeebalee bakka faradoo sanii waan isi irra ce'u isaaf godhe takkaayuu kenne. Sun qilleensa kan bakka fedhe yeroo xiqqoo keessatti geessu isaa fi ashkara isallee. Maalif? Rabbiin nama isaa je'ee waan hamtuu dhiiseef waan sanirra gaari'ii tan inni jaalatu tan akkaan isa fayyaddu kennaafi. ولقد فتنا سليمان، نبي سليمان dhugumaan mokkorree jirra. Wanni mokkorreen isaatu. Edana beera kiyya 90 wajjin rafa akka hundi isi'ii dhiira guddattee jihaada gootu ulfooytu kan yoo Rabbi je'e hin je'in duuba beera 90 keessaa takka qofaatu ulfaaye sanuu cinaa dhiirati dhalte. وألقينا على كرسيه جسدا duuba cinaa dhiiraa san kursii Suleymaanirratti darbine. Maalif jinniin hoggaa cinaan dhiiraa sun dhalatu wanni waliin jette yoo gurbaan kun guddate cunqursaa warra Suleymaan jalaa abaduma hin baanu gurbaa kana haa ajjeefnu takka haa maraachinuu je'an. Nabi Suleymaan hoggaa waan isaan je'an dhagayu duumessa ajajeeti duumessa keessatti gurbaa guddisa. Shayxaanni ni miidhaa soda'aaf. Duuba gaaf tokko odoo Suleymaan dalagaa isaa oofuutti jiruu gurbaan sun isaa du'aadhaa kursii Suleymaanirra bu'e. Duuba Rabbiin maaliif yoo Rabbi je'e je'uu hoggaa beera keetitti dhayxu dhiifte maaliif Rabbitti irkatuu ooltee jinniin ilma kiyya miitii sodaatte'eef Rabbiin komate yookaa zigaale. Thumma anaab eegasii Suleymaan yaadatee if keessa deebi'ee anaatu balleessee hubatee qaala rabbi ighfir lii yaa rabbi naatu balleessee naa araarami ittin deebi'u wahablii mulkaa mootummaa bal'oo naa kenni laa yanbaghii li'ahadin min ba'dii innaka antal wahhaab tan nam tokkolle'een eegatiyyaa hin malle takkaayuu hin arganne ati kan akkaan waa namaa kennu. Nabi Muhammad akki je'e Nabi Suleymaan odoo gaafas yoo Rabbi fedhe je'e hoggaa beeratti ida'amu silaa beerri isaa sun hundi ilma guddatee jihaada godhu dhala je'an. Fasakharnaa lahu riiha duuba kadhaa Suleymaan nu kadhate qeeballee fi qilleensa isaaf laaffifne tajrii bi'amrihi kan ajaja isaatiin bakka inni fedhe deemu ruhaa'an kan suuta akka nama hin hurgufnetti samii keessa deemu haythu asaab bakka inni fedhe. Washayaaxiin ammallee shayaaxiina isaaf laaffifnee jirra kulla bannaa'in jinnii waa jaartu jaarmaya akka biraa dhagaa gurguddaa dhedheera'arraa akkan gaafan Qudsi dhaqee arge amata 1951tti. Waghawaas ammallee jinnii bahara lixxee faaya baaftu isaaf laaffifnee jirra. Wa aakhariin jinniin gariin muqarraniina fil asfaad tan haadan walitti hidhamteetu jira. Isaan kuffaara jinni'iiti kan yoo islaamayan irraa hiiku. Haadhaa caxaa'unaa wanni Suleymaaniin jenne wanni siif laaffifne kun kennaa teenya famnun abbaa feetee kenni aw amsik takkaa abbaa feete dhoowwadhu bighayri hisaab. Namni si gaafatun jiru. Wa inna lahu cindanaa, wanni Suleymaan nu biraa qabu, la zulfaa, khayrii addunyaa guddoo nutti isa dhiyeeysitu, wa xusna ma'aab, ammallee khayrii aakhiraa guddoo. Imaam Hasan akki je'e: Namni Rabbiin waa kenneef hundi yoo waan san namaa kenne sawaaba irratti argata, yoo nama dhoowwate irraa gaafatama. Nabi Suleymaan malee, inni yoo dhoowwate irraan gaafatamu. Darsiin 335dhaa hangan. واذكر عبدنا أيوب، قصة قبرتش خين أيوب دبته، إذ نادى ربه، قاف إني ربي إست إيته، أني مسني الشيطان بنصب وعذاب، يا ربي خية شيطاني ندرري dhukkubaan cinqi'iin na tuqe, balaa inni naan tuqe tana narraa deemsisi je'ee. Wanni Ayyuub dhukkuba shayxaanni naan tuqe je'eef, odoo waa hunda Rabbumti namatti fiduu adabaa fi ammallee waan shayxaanni sababaa ta'eefi. Maalif shayxaanni faaruu Ayyuub bakka hundatti malaayikaa jidduutti garraan dhageenyan isaa horii ilmaan fayyaa qabu kan galata Rabbiif galchuu heddummeeysu, kan ibaadan isaa addan cinne garraan hinaafee, yaa Rabbi, Ayyuub odoo waan kenniteef kana dhabe akkana hin tayuu, mee horii hundan duraa balleessaa iznii naa godhi je'een. Duuba duraa balleessinaan haalli isaa hin jirjiiramne. Ka'eeti ammas ilmaan duraa fixe, akkasuma hin jirjiiramne. Ibaadaa isaa akkuma duritti itti fufee, hoggaasan shayxaanni qaama isattin dhukkuba gallakkisaa iznii naa godhi je'ee Rabbi kadhate. Duuba Rabbiin waan arrabaa fi qalbii isaan tayin waan feete qaama isarraa tuqi je'een. Ka'eeti shayxaanni dhukkuba namni obsuu hin dandeenyen qaama isaa balleesse, hanga jaartii isaa malee namuu irraa dheeysetti, hanga horii malee, ilmaan malee, nama malee kophaa hafetti. Kan hoggaa jaartin isaa, "Yaa Ayyuub, Rabbiin dhukkuba kana sirraa deemsisa, kadhadhu," jetteen, bara 80 qananii Rabbii keessa taa'ee, balaa keessa bara 10 taa'ee, sabrii dhabee kadhatuu nan qaanfadha jedhu. Waan qalbi'ii fi arrabni Rabbii kiyyaan yaadadhee zikrii godhuun nagaya naa qabuun je'a. Haa tayuu hoggaa dhukkubni qalbi'ii fi arrabatti dhiyaatu Rabbitti iyyatee na dhaqqabi je'een. Hoggaasan Rabbiin dirmatee fi akki je'een: "Urkud birijlik," miila keetin dachii dhiiti je'een. Duuba dhiinnan ijji bishaanii burqitee, wanni isaan je'ame: "Haadhaa mughtasal," bishaan kun bishaan itti dhiqattu, baaridun wa sharaab, ammas lafa dhiitee. Ija biraa qabbanooytuu baasefii kun bishaan dhuyduu bishaan ow'aadhan dhiqadhuu qabbanaayaa dhugi je'aniin. Akkasitti dhiqannaan dhukkubni qaama gubba'aa hundi irraa bu'ee dhuynaan dhukkubni qaama keessaa hundi keessaa bayee gubba'aa keessan fayye. Wawahabnaa lahu ahlahu ilmaan isaa kan duraa dhume torban jiraachifneefi wa mislahum ma'ahum ammas hangas takka ilmaan biraa isaaf kennine. Jaartii isaa dullattii dardaroomsinee horteefi rahmatan minna wanni isa fayyifnee ilmaan isaaf jiraachifnee jaartii dullattii dardaroomsinee ilmaan biraa isaa kennineef rahmata isaa godhu'uufi waan inni haqa godhatuuf obsaa fi rabbitti irkatu'uun. Wa dhikraa ammallee akka wanni Ayyuubitti argamee fi wanni isaaf kenname sun gorsa tayuufi li'ulil albaab warra aylii qabuuf. Nabi Ayyuub jaartin isaa gaaf tokko isarraa turraan dhibban isii dhawa je'ee kakate. Wanni inni isii dhaw'uuf kakateef shayxaanatu suuraa nama dhukkuba wal'aanutiin itti mul'atee namaatu narraa dhukkubsataa naa wal'aantaa jetteen nan wal'aana kanan waa takka irraan fudhanne yoo siitu na fayyise naan je'een tole jetteeti Ayyuubitti dhayxee himte. Hoggaasan Ayyuub inni shayxaana akkamitti waan inni je'u dhageessa je'ee hoggaa dhibba isii dhawu'uu kakate. Duuba Rabbiin akki je'een waan ati maqaa Rabbiitiin kakatteef ammallee waan isii dhawuu qalbiin tee hin feeneef وخذ بيدك ضغثا يا أيوب citaa qabii citaa qabee takka harka keetin fuudhii fadrib bihi citaa saniin jaartii tee dhawi walaa taxnas kakuu tee dhawuu ooltee hin diiginii jaartii teetillee waan hamtu'uun dhooytee hin miidhinii. Duuba citaa xajjisaar yookaa citaa Sheekh Huseen je'amuun takkaa kan biraatin hogguma takka dhayee kakuun isaa guutamteef. Innaa wajadnaahu saabiraa nuti Ayyuub kan akkaan akka maratti obsa gaarii obsu garre. Ni'ma al-abdu inni waa gabricha Rabbii gaari'ii innahu awwaab inni hoggaa mara gara Rabbii isaati deebi'a qalbiin isaa isatti rarraati. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب قصة قبروتن كينيا إبراهيم في إسحاق يعقوب دبتو أولي الأيدي ور إبادا كيست ججبؤ والأبصار ور بكم سدين قبو إنا أخلصناهم بخالصة نتي إسان القليسني جرة ذكر الدار هال آخرا يادة أوت إسان القليسني جرة. Isaan gara Rabbiiti ammallee gara aakhira'aati nama yaaman malee gara biraa nama yaaman. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. إسان نبرت ور فيلمو مرت أمو الراي. واذكر إسماعيل قصة إسماعيل دبته واليسع قصة نبي يسع دبته وذا الكفل قصة نبي بشري ilma Ayyuub kan Zulkifli je'amu dubbadhu. Zulkifli jechuun kan if qabe jechuu. Maalif isaatu nabiyyii 100 kan kuffaarri ajjeesu'uu ari'u jalaa baasu'uu if qabe. Takkaa isaatu guyyaa soomanee halkan dhaabbatee dubbii nama jiddu'utti laaluu dallanuu dhabuu if qabsiisee waan if qabsiise guutee tanaaf Zulkifli je'ame. Wa kullun min al-akhyaar jarri dubbanne sun hundi warra maraxamoo filamoo. Haadhaa dhikr wanni dubbanne sun hundi ambiyoota faarsu'u waan gaari'iin isaan dubbatu. Wa inna lilmuttaqiina isaani fi warra akka isaanitti Rabbi sodaatu hundaaf la husna ma'aab bakka gaarii aakhiraatti itti dhufantu jira. Jannaati cadn sun jannata qubsuma gaari'iiti. Mufattaxatan lahumul abwaab kan hulaan jannataa isaaniif banamtu. Muttaki'iina fiihaa kan jannata san keessatti irkatan sire irratti. Yadcuuna fiihaa bifaakihatin kasiiratin wa sharaab jannata keessatti waan jaalalaaf nyaatan yookaa dhugan yaammatan. Wanni jannata keessatti nyaatan yookaa dhugan hundi waan jaalalaaf nyaatan takkaa dhugan malee beela fi dheeb'u fi waan biraati fi miti. وعندهم warra jannataa bira qaasiraatu xarf beera argaa isi'ii ija isi'ii jaarsarratti gabaabsitu tan isa malee nama biraa hin laalle. Atraab beera hedduu walqixaa tan umriin isaanii 33tu jira. Haadhaa wanni qanani'ii kan dubbanne kun maa tuucaduuna waan addunyaa irratti baallama isinii seename. Liyawmil hisaab guyyaa qiyaama'aati argattan isiniin je'amee hunoo argattanii nyaadhaa dhugaa. Inna haadhaa la rizqunaa inni isinii kennine kun rizqii teenya. Maa lahu min nafaad kan hin dhumne yookaa hin cinne. Haadhaa wanni qananii ta'e hundi warra Rabbitti amaneef qopheeffame takkaa qophaa'e. Wa inna lixxaagiina ammoo warra Rabbitti kafareef la sharra ma'aab bakka hamtuu aakhiraatti itti dhufantu qophaa'e. Jahannama yaslawnahaa sun ibidda jahannam kan seenu'uu jiraatanii ibidda afatanii uffatanii. Fabi'sal mihaad yaa hammeenya waan isaan afatanii. Haadhaa falyazuuquuh azaaba kana haa dhandhamanii. Hamiimun azaabni isaanii. Bishaan oo'aadha fi waghasaaq eelaa yookaa malaa warra ibiddaa keessaa yaa'u. Wa aakharu ammallee azaaba biraati dhandhaman fakkaatu. Azwaaj gosa azaabaa hedduu dhandhaman. Haadhaa fawjun wanni malaayikan matootii kuffaaraa ta ibidda seenten jettu jarri kun warra isaan jala deemee kafare baananii tuuta. Fawji jechuun tuuta. Muqtahimun ma'akum isinii wajji ibidda seenan akkuma isin jala deemanii kafaran ar'a isinii wajji ibidda seenan je'aniin. Jennaanin matootin wanni jette laa marhaban bihim ibidda keessatti bal'inan argatan guddinan qaban jechu. Silaa eessaa guddina argatan? Innahum saalun naar isaan ibidda seenanii. Qaaluu matootin akkas jennaan warri xixiqqaan matooti'iin akki je'e bal antum laa marhaban bikum isini warri bal'ina haqan godhanne kan xiqqeenya malee guddina haqan godhanne. Antum qaddamtumuuhu lanaa isini namni kufrii nutti fidee nu kafarsiisee ibidda nu seensisee. Fabi'sa alqaraar yaa hammeenya bakka nuufii isin qubannuu. Qaaluu ammas warri jaleen akki je'e rabbanaa man qaddama lanaa haadhaa yaa rabbii keenya nama kufri itti nu yaamee ibidda kana haqa nu godhachiise nama ibidda nuu durse. Fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar azaaba dachaa godhii ida'iif azaaba inni mataa isaatiin kafaru'uuti fi azaaba nu kafarsiisu'uu ibidda keessatti isaaf ida'i je'ee warri nama jala deemee kafare matootaaf azaaba kadhata. Waqaaluu matootiin kuffaaraa ta addunyaa irratti nama mu'minaa tuffatuu turte ibidda keessatti wanni jettu ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. مالت نتبؤه كان ور الدنيا الرتي ور بدأ الرالكوين إبدا كيستي أرجو أبنيف اتخذناهم سخرية سنوت الدنيا الرتي إسان إكيسؤون كرأرى مكمو أم زاغت عنهم الأبصار تكا نتي وكرأرى مين إيه إسان ورم إبداتي نوج إبدكيس جرني إجتينية إرامك إيه تكا إرمبئن ملي جأن. كفارة مؤمن إبدكيس بربادة. إن ذلك لحق واني دبنسون حقا وان أرجمون أولي تخاصم أهل النار سن والفلمين سور إبداته. قل إنما أنا منذر واني كفارا جدت أن نما إبدان إسن صداتشسو akka amantaniif akka waan rabbiin tayin gabbaru irraa deebitaniif. وما من إله إلا الله الواحد القهار. Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa kan waa hunda mooyu hin jiru. Rabbu samaawaati wal ardi wamaa baynahumaa. Rabbii sam'ii fi dachii waan isaan lamaan jidduu jiru hunda uume. Al-Aziiz kan waa hunda injifatu. Al-Ghaffaar kan warra isatti amaneef araaramu. Qul wanni ummata kee warra si dura dhaabbatuun jettu huwa qur'aanni an isinirratti qara'u kanan isinittiin ergame kun naba'un caziim oduu jabdu guddoo tawhiinni nan isa keessatti isinii himu jannanni nan an isa keessatti isinii himu ragaan tokkummaa Rabbii kan dandeeytii isaa kan beekomsa isaa oduun warra dur tanin isa keessatti isinii odeessu wanni biraa hedduun isinii odeessu oduu guddoo tan qabatuun dirqamaa itti dalaguun dirqi'ii tan qeebaluun nama hundarratti jiru. Maaliif wanni qur'aana keessa jiru kun waan namni if biraa kaasee je'uu dandayuu miti. Inni dubbii Rabbiiti, jecha isaati. Antum anhu mu'riduun haa tayuu isin hin qeebaltanii irraa garagaltan gaqqabdanii hin laaltanii. Silaa odoo gaqqabdanii laaltanii akka qur'aana Rabbiin waa hunda uume kan waan dabree fi waan dhufu hunda beeku buuse beeytaniiti amantan. Ammas silaa akkan waan qur'aana keessa jiru if biraa kaasee an odeessuu hin dandeenye akka Rabbiin qur'aana narratti buusee waan san na barsiise beeytaniiti akkan an ergaa isaa ta'e dhugoomsitan. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون أن أدو قرآن نرتم بؤن فلما ملائكا دبي آدم كيست والفلمت بيكو هنتر إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين أن وحيين يوكا قرآن وان براتي نرتهم بونه أكن عذاب ربي إسن صداتش سؤوف ملي در باسي أك إسن بيتنت إذ قال ربك للملائكة والربين دبي آدم أومؤ كيست ملائكة أن جئ دبته إني خالق بشرا من طين وأن ربي ملائكة أن جئ أن نمن بي إرى أومة سن آدمي فإذا سويته قافا أوما إساقوتي ونفخت فيه من روحي تي اتأفوفه فقعوا له ساجدين إساف سجودا ججأ خبجؤوف فسجد الملائكة كلهم أجمعون دوب ملائكا هند سجود إلا إبليس ملئ إني أبا جن إيتي هاتيو ملائكا كيس جراتشو تره استكبر دوب آدمي في سجود الرائف قدسه وكان من الكافرين إني كافر جتشان ربي برت دبريجرا تناف دبي ربي ديدي كفري إسام الإسه. Qaala yaa Ibliisu, duuba Rabbiin akki je'een, yaa Ibliis, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, maaltu waanin an harka kiyyaan uumeef sujuuduu si dhoowwe? Astakbarta, si ammuma sujuudarraa if guddisuu jalqabde moo? If guddisuun ammuma sitti dhufte moo? Am kunta min alcaaliin, ati durumaanuu warra if guddisurraa tayuu turte? If guddisuu duri moo tan ammarraa kaate amrii tiyya didu'uun je'een? Qaala, jennaanin Ibliis akki je'e, ana khayrun minhu, anaatu Aadamirra caala, nama naa gadiitii hin sujuudu. Khalaqtanii min naar, maalif ibiddarraa na uumte, wa khalaqtahu min xiin, Aadam bordoda biyya irraa uumte. Ibliis bakka lamatti kar'arraa baye. Tokko ajaja Rabbii didu, lammeeysan ibidda biyya irra caalchisu. Akka biyyeen ibiddarra caaltu hin beeku. Qaala, inni akkas jennaan Rabbiin akki je'een, fakhruj minhaa, jannatarraa bay, takkaa sami irraa bay, takkaa suuraa tee bareedduu sanirraa suuraa fokkattu'utti bay. Tanaaf gurraachomee fokkate. Fa'innaka rajiim, ati jannatarraa yookaa sami irraa darbama'a, rahmatarraa fagaata'a. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين، abaarsi kiyya hanga guyyaa qiyaama'atti sirratti haa jiraatu, kan san boodallee itti fufu. Qaala, jennaanin Ibliis akki je'ee Rabbi kadhate, Rabbi fa'anzirnii ilaa yawmi yub'athuun, yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya, hanga guyyaa namni qabri'ii kaafamutti nan ajjeesin, na dhiisi, qaba naa qabi je'een. Qaala fa'innaka min almunzariin, jennaanin qaba sii qabee beena, ilaa yawmi alwaqti almacluum, hanga guyyaa yeroo beekamtu'utti, sun guyyaa garriin duraa afuufamtu. Qaala, duuba Ibliis qaaxaroo Rabbirraa argannaan akki je'e, fabicizzatika, yaa Rabbi, guddina keetiin kakadhee, la ughwiyannahum ajmaciin, ilmaan Aadam kanan sababaa isaanitiin rahmata keetirraa darbame hunda, hunda isaanii karaa keetirraan jallisa, illaa cibaadaka minhumul mukhlasiin, gabroottan keetirraa nama sitti amanee ati tiisite malee. Qaala, jennaan Rabbiin akki je'een, falhaqqu, haqaanan kakadhaa, walhaqqa aquul, an haqan je'aa, an haqa malee hin je'u, la'amla'anna jahannama, jahannam ibidda azaabaa guutu'uufan jiraadha, minka, ilmaan keeti fi sii, وممن تبعك منهم أجمعين، نما إلمان آدم الرا سفان الديم هندان. قل، يا إرجماخي يا محمد، أمتك كان سدرة آبتون أكجت، ما أسألكم عليه من أجر، دين ربي قرآن إساء اسم برسيس أرتي وناقل إسنين هنجؤ، وما أنا من المتكلفين. An nama waan qabne kan nan qaba je'ee if dhibuu miti. An waan Rabbiin je'inaan je'e nan je'a, waan inni dhiisinaan je'e nan dhiisaa. Qur'aana narratti buusee ummatatti geessi naan je'e nan geessaa. Waa takka itti ida'uu fi irraa ir'isuu hin qabu. In huwa, qur'aanni narratti buufame kun waan biraatii miti, illaa dhikr, gorsa, yaadanna takkaa yaadachiisa, lilcaalamiin, namaa fi jinni'iif. Walataclamunna, isin yaa warra Rabbitti kafare kan qur'aana dhugoomsuu dide, beeku'uuf teessan, naba'ahu, akka wanni qur'aanni je'u dhugaa ta'e yookaa taate, ba'da hiin, waa xiqqo booda, takkaa eega duutanii, takkaa guyyaa qiyaama'aa, azaaba fi waan biraa kan qur'aanni odeesse beeku'uuf teessan. Imaam Hasan al-Basriin akki je'e: yaa ilma namaa, hoggaa duutu oduun dhuga'aa sii dhufte je'e. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira'arraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.